Gara kilinika adda ilkaanii Green Life baganagaan nuftan. Kilinika adda ilkaanii Green Life ilkaan buqqa'ee fi yaaddayna saniin jedha. Atoonu tubeen jalsaa buna toon barbaachisin impilaantii ammayyaatti fayyadamuun yoo nu sanii sirreessinu ilkaan namtolchee hin fakkaatu. Garmalee ammayyaa kan ta'e yaalii bireesii ogeeyyii ga'umsaaf muuxannoo olaanaa qabanii waan kenninuuf waan tokko hin dhiphatina. Qulqullinni isa kan eeggate digital dental x-ray fayyadamuudhaan dhibee ergaa ilkaanii qorannoo gahaa ni taasifna. Ilkaan namtolchee ilkaan uumama fakkaatu dhaabuuf ogeessaaf meeshaaleen qixxe foolii afaan keessaa ilkaan sababa adda addaatiin gam tokko yookaan guutumaan guutuutti buqqa'ee impilaantiitti fayyadamuun ilkaan dhaabbata ni sirreessina. Iddil kaanii yaalu root kaanaal teeraapii meeshaalee ammayyaa'oo kanatti fayyadamnee yaalii guutuu kennina. Teessoon kenna daandii Atlaasii gara Ruwaandaa geessu Raakaan biizines seenterii darbii lamaffaarratti argamna. Green Life kilinika adda ilkaanii. Akkam jirtan hordoftootaafi daawwattoota qophiiteenna aan obboleessa keessan faarfata waaree waaqoo nageeshoo akkuma kanaan durallee yoo iddoo deebi'e isantimuu nun barbaachifte amsanii hayyuu barattanii sa'aatii 8 akka 8 fodhakkaatti guyyaa sanbata guddaa kan cufaa akkam biftan aansanii kan dhiyeessu aan obboleessa keessanii qophiin dhiyaatullee nageeshoo Mo'a TV irratti torbaantu guyyaa tokko. Akkuma torbaan dabre isaan dhaamadhee gargar baane keessummaa tiyyaa obboleessi kiyya jeta wangela Tsaggaa Beqqelee waliin torbaan dabre turtii waan kiristaanummaa fi siyaasa jedhu yookaan manii eebbaa akkam tochuu malu waan jedhu qabxii hedduurraa kaasaa turre kutaa lammeessoo har'allee fufuu dandeenye jirra araaraaf qarqarsaa bu'aqaatiin irraan baane har'allee sanii dhiyeessuu dandeenye isan yaadachiisuu fi torbaan dabroonni kaasaa turre siyaasaan maani amantaan yookaan kiristaanummaa maani ilaalchi namni siyaasaa qabu maaliif akkan gabbu'e maal fakkaata maal ammoo ta'u malee akka dubbii waaqaatti ammoo siyaasaan maani waan jedha yaadeddu keessa kaafnee haasofnee turre. Har'allee bifuma wal fakkaatuun qophisuun duraatti hin deemuu jirra. Qophitee nagdumaa daawwadha saniin jenna. Waan nu daawwattaniif illee horaa bulaa jenna nu waliin tura. Fulumdeen gaditti dhaamtaan itti fufna. Amma eessaa tokkotaati eessaa gargar baati siyaasaaf amantaa waan jedharratti ilaalchi jiru saayidii lamaanuu kan fakkaatu ture. Yaada furmaataa illee nutti himte turte manii eebbaa waan siyaasaa qulqulleessee barsiisuu malee jette jirta. Waan siyaasaa yoo jedhu waan jechuu kiyya. Ilaalchi namni siyaasaa amma laalle dubbii waaqaa dhumnu. Dubbii waaqayyoo dhumne jennu waaqayyo eegi nama uumen duuba akkam uuma laf gubbaa jiru kan akkamiin namni bulchuu danda'a. Waa'ee jedhu jalumaa qabe namatti waaqayyo. Waan cuf eegi uumen gubbaaf laf uume binee uumu cuf eegi uumen duuba ilmi namaa fide. Atammoo waan kana gololchi, karaa agarsiisi, bulchi, qajeelchi, durdeemi. Yoo waaqii jedhee yaamichaaf aangoo akkana hojii guddoo akkana namni waaqii namaa kennu garra. Yoo suniin duubi yoo garru ammallee bara moofaa abbootiin teenni gugurdaan warri amantii gugurdaan warri gugurdaan Abrahaam faan Daawit faan Muusaan faan warri kunini warri gugurdaa laf bulchu warri waan gugurdaa irra muru warri tunin taatu tunin taatu Daani'el faan kaabinee gugurdoo warri karaa nama garsiisu warri karaa nama garsiisu Sigale Yesu Kristo le yo gar mofa aralle dufte isa nama na amantani laf bulchu malle nama durdemu malle inni cubbur raba qadda de male nam bulchi sirra ba qadda njen siyasa raba qadda nun njen sigale nam edut beta nafsi o makana zon isi wariyon nam lallabu inni nam ngellal barsisu siyasa man tur ay sauti kaydu le mal nam edu
dhiphinni nu waan siyaasaan akkan ta'uu malee siyaasa jechuun nu siyaasa barsiisuutti hin jiru ammumallee siigalee wanni nu barsiisuu jirru nami amantii waa'ee kan gubbaatti ilaalchi hubachaan inni qabu maal xirdhati maalti guutamuu male maalti qajeeluu male waa'ee jedhu irratti akka dubbii waaqaarra dhaabanne laaluu nu feesisa yoo kan waan hin laalle taate dhiibban yoo iddoo waan nu yennu beektaa mankadhaa keetti inni harkool qaba dhiibbaa qulqullinaa hin finnaa dhiibbaa qulqullina maan hin fidde harkool qabattee waaqa buqqis waaqa no as keessa warri waaqayyo yaame warri karaa siyaasaan nam bulchuu danda'u as keessa deemee bulchuu mala ka karaa nam qajeelchuu danda'u ka karaa nam gorsuu danda'u namni kun cufti gara adda addaa keessatti waa tokko dogongorii guddaan nu qabnu amantii keessa guddaan tokko maali tajaajilu yoo jennu tajaajil dubbii waaqa banne namatti haasofnu qofaaniti nami man yaalaa hojjetu kanama akimu yookiis kaman yaalaa keessa hojjetu tajaajili guddaan isaatti kunu tajaajili isaati amanamummaa waan sun bay akkas amanummaan waaqa irratti qulqullinnaan dhugaan jaalalaan siigalee nami siyaasa kee jiru kulleen siigalee by the way seerummaan lafaatu seerummaan lafa ka mootummaan illee dhufte nami jeesii nama karaa malee bulchii nami jeesuu yakki hamti inni nun dida seerinu dida seerumallee cabsanii irraa namallee cabsan malee akkan dhugaa nami kanaan deeme waan namtu tolchi malee seerii waan namtu tolchi siin jedhu is nothing akkas siigalee marroo waan kanaatiif kunu tajaajila guddaa akkan barnooti nu kennu malli guddaan kana tajaajili jechuun Yesu Kiristoon goofta jechuu qofaa miti siigalee dubbii waaqarrayyoo nu garru ani waa'ee siyaasa gubbaa beektaa nam tokko nama an akkoo onneenti na tuqamtu jira kitaaba siyaasa waan manee nama Yesu Kiristoon du'ee fannoo irra du'ee nam tokko warrummaan is guldeem cuftiin baqate beektaa warri cufti baqate namichi tokko immoo nami barsuun keessa iwas akka afaan ingiliffaatiin senator jedhama nama guddaa nam seera nam guddaa nam siyaasa labsuun keessatti nam guddaa nami kunini nama Simoon jedhama garin itti dhalate qareena laf jedhanu dhalate namichi kun dhufee qarumaa fi xayyoo donkaan waan inni jedhu waan murtii Yesu Kiristoos irra geggeeffamuu jiru kan guutumaa guututti anin hin fudhadhu jedhe diti nam dur deemu nam siyaasa nam guddaa dabaan itti gamtanii seera alaa akkan jedha dubbii waaqayyo seera alaa warri walii hin gallee jedha warri siyaasatu waliin maalirratti dubbii Yesu Kiristoos gubbaatti warri waliin gallee amma rakkinni guddaan nu qabnu maal seeta kaya amannellee jedhu achi deemee hattullee walii gala kana mijjeesullee walii gala yoo jedhu ana amantii yoo jedhu nam siyaasa jedhu hata nam siyaasa ta'initi siyaasaan akkana hin jirtu istootallee kun duwwa kun dukkana siyaasa jechuun waan dhugaa waan dhaabattuuf sun waan namaa ol aana siigalee waan biyyaa irri jira waan qajeela waan sunirra dhaabachuu jecha amennaan namicha nugus barsuun jiru hayyuu barsuun jirullee dhufe olitti seene beekta gara jabeennan seenee jedhu seene reeffa sana kenni jedhu Yesu Kiristoon beekta dubbiin isa dubbii beekta warri hayyuu milissee dubbii siyaasa ala tolche beekta warri yaa milisse beekta dubbii warri milisse waan jedhe namni kun barcuma barbaadaa hayyuu Israa'el warra hayyuu diitii jedhanii mataallee irra beekta maxxansan jennaan inni seede waan inni jedhe nama kana reeffi sana kenne amma laal nam ufiifuu namni hedduun biraa baqate warri waggaa sadi guldeeme cufti jalaa baqate guyyaan kun guyyaa hama inni kopha mundu guyyaa nama fuul beekaa yoodhanii in jedhan waan duddi galuu maltu guyyaa sun gaafa siyaasaa yaamma dubbii namtu guyyaa dukkanaa akana namichi siyaasa laftakkee jiru nami guddaan siyaasa harkaa qabu dhufee palas seene
Sigale nam kan na khenni jedhe dafro man jen wonni betta gara jabeennan senen ni jedhu waan gara nama jabeessu dhu waan dubbar sun jira jecha gara jabeennan cabse waan kan sen sigale maaf onni ni senef dubbi quality nam sun character isabeta behavior isa dubbi waqa yo sin jettu nama mootummaa waqa eega ture jedha nama siyaasa ta'e nama mootummaa waaqa akkisiin dhuf badiyom dhuf mootummaa waaqa eegaa jedha lammaffaa nami sun qulqullichaa'e dubbi waaqa jedha beek yoo kana nam siyaasa guddaa nam mootummaa waaqa eegu mootummaa ankee bulchu mootummaa ankee jiru mootummaa ankee hojjedhu tanaa ala mootummaan hin dabarre mootummaa waaqa guddaa dhufaa'e mootummaa tan eega tan eegaa'edha tan keessoo jumalee tan hin eegu tan eegaa'edha guddoon tana sigale lammaffaa inni nu qulqullichaa'e maan jennaan hamtu hin tolchu sigale qajeelan deema sigale sun qofaan isa dafa waan inni jedhu guldeema Yesu Kiristootii jedhu ata namni nama siyaasallee ta'e guldeema Yesu Kiristoo guldeemuun dandeetta jecha this New Testament sigale guldeema Yesu Kiristoo barata Yesu Kiristoo wanni guyyaa guddaan nami yoo inni waan gugurda tolchu nami arge warri yoonni waan kancira waan gugurda waan mamaa tolchu warri guyyaa cufti guyyaa ni baqate nami Yesu Kiristoo itti maxxane kareef isaa to achi fuudhee abraffaan dubbanne reef isaa achi fuudhee bale dansa kennani awwaal nami kaay nam siyaasa guddaa nam siyaasa guddaa sigale yoo sila siyaasan cubbuu taate ma ittiin dhiyaatu nami kun Yesu Kiristoo guldeema isa turee jedha dubbii Waaqayyo sawaan lezi siyaasa jechuuni cubbu jechuu miti akkanaan laalu qabani akkanaan laalu qajeelchine laalu malee warri yoo xiqqoo magar kaabine khayyaa aballi guyyaa lama fudhatu iyyuu nan baqat kulleeni ufiyyuu waan achi kee jira dhufe nan barsiisuu malee ingidi waan hin beekne nama hin barsi beektaa xiqqoo gaaffii jira wanni jiru hadeem kullee waan hubanne haasaf kullee waan hubanne ati awwaan an sa'u kama beektaa wanni waan jajjabdu nami achi deemeef uumachiitu waan inni beekuun sa'i akka dhuga kulleen dhuga nami hedduun achi deeme malee yoo siiti inni achi olla warraatti achi yookiis achi adeemee jedha jecha dhageetta malee uumachiitu waan akka adda beekuun sa'u gaafa al taa'u irre guhaan achi dhaga dhaze asillee yoo dhufe kulleen ka eegu kulleen ka mana amantii kee jiru kulleen waan kana addaan hin beeku maa wanni an tolchuu mal maa wanni an tolchuu mal maa wanni an jechuu mal maa wanni an jechuu mal siigalee maa wanni nama hedduu akkan jedha beektaa nama hedduuni siyaasa irra dhiibbaa fidee siyaasa keesseen malee dubbii waaqa qulqulloon dhiibbaa itti fidee siyaasa keessa jijjiiran fiduu malee namni seen guddoon hin jiru siigalee bulchiisi guddaa waaqa bulchiisi guddaa irra taa'ee hafuuri isaatiin waan seera waan karaa irraa gorkan sirreessuuf siigalee waan kana bade waan kana seenee midhaan qajeelcha nami jedhu mootiif kanaan hin jiru already dhiibba jal taa'ee itti seenaa eegi dhiibba jalteetti amma itti seente wam dhiibba sitti uumsu wanni sun waan si ajaju taata malee waan dhibi dandeetta guddoon taata. gara kilinika adda ilkaanii Green Life baga nagaan dhuftan. kilinika adda ilkaanii Green Life ilkaan buqqee fi yaaddayna saniin jedha atoonu tubeen jalsaabuun atoon barbaachisin impilaantii ammayyaatti fayyadamuun yoo nu sanii sirreessinu ilkaan namtolcheen fakkaata. garmalee ammayyaa kan ta'e yaalii bireesii ogeeyyii ga'umsaaf muuxannoo olaanaa qabanii waan kenninuuf waan tokko hin dhiphatina qulqullinsa kan eeggate digital dental x-ray fayyadamuudhaan dhibee ergaaf ilkaanii qorannoo gaanii taasifna. ilkaan namtolchee ilkaan uumama fakkaatu dhaabuuf ogeessaaf meeshaaleen qixxe foolii afaan keessaa ilkaan sababa adda addaatiin gam tokko yookaan guutumaan guutuutti buqqa'ee impilaantiitti fayyadamuun ilkaan dhaabbata ni sirreessina. iddil kaanii yaalu ruut kaanaal teeraapii meeshaalee ammayyaa'oo kanatti fayyadamnee yaalii guutuu kennina. teessoon kenna daandii atlaasii garuu Ruwaandaa geessu raakaan biizines sentirii darbii lammaffaarratti argamna. Green Life kilinika adda ilkaanii. mammaasii hedduu nu bitta mammaasuun badaa jira. nami gar mindaan isa bira kumsa diitti dhugaa beekuun waan naannoo kanallee itti laan agarruu miti. mani inni ji sadiif jaafur keessa jaarratu. manat gar hin beekne. nami hedduu ilaalchi inni qabu waajjira kana kumtaa ta'ee seene
akkumta ta'e horii waliin dadhaa'ima wayii jaarradhe silaaftu borirra bu'a. Jecha amaariyaa tokkolleen si shoomi albellaa si shaari qocha. Wanni lafti sun guddachuu dadhabdee fa'aan sun. Mammaasii kun cufti matana midhe. Amma ijoollee nama iddoo walii dadawwala dhiyoo sana. Amma galata waaqaa xiqqoo barii dhufe haayimaa beekta gara barcumaa yaa'u jira. Walii dadawwalan namni kun hedduun nam gaafa man barumsa jiru gaafa gara barcumaa sun dhiyaatin feesbuukii kana lafchochooseetti kuma lafti abaddee dhiiroo maanii jedhee arrifatu. Barcumatti kan namni waliidhaan aboo akkamii waajjirri keessan jira. Rakkachu waajjirmaan taateen birri hin qabu. Gari kan kulla akkuma hin jirani. Si galtee ilaalchi namni kakka'ee irraa wal hadhee wal balleessuufu akkumta ta'e achi callaa seenu malee mootiivii yoo hedduu tokko olaantummaa wayii tokko. Lama horii wayii beektaa akkumtu tochanii beektaa xiqqoo horii wayii bubbutanii ikonoomikaalillee jijjiiramu. Kulleen cuftii olum keessa oomxaxama hedduu jira egaa ajanda hedduun nu waafaa xiqqoo akka sa'aatiin nu jala ni jeemne si dhowwu mallan silaa waan hedduu ati nama adoo guyyaa hallee haasaa oolte sila keessa guurreef hin dhuumiti yaada gammanuu kenniteef akka malee si galateeffadha yaaqis eebbisu namni hedduun siyaasa maaliif baqataa jennaan waan namni baqatuuf hagarii akka cubbuu tocha baqataa hagarii itti baqataa as wal muree waltum deebisi haalam dhiyootan kee jiru kanaa xiqqoo gad deebine gar dhumaattiin akkan gad dhufna. Haalam dhiyootan kee jirrutti laftee asum kee turre nu gar dhibillee aaneen beennu agufa garra sumuuf garre ane gasitti mangisti aga lamaalle argafaa malee anene kanuma arge umriin tiyyaalleen kaananu ganni qiyyan geenne kanuma arge kanum keessaatti uttoo dhuge kanum keessaatti ashir wayii waareffadhee kanum keessaatti diraa galee kanum keessaatti baradhee fixadhee hojjadhee fulaam jiruun ba'e. Amtu toltulle taanaan kan akkuma adoo midhaafadhee arge. Ganti damyam kanaan torba waan hedduu galaftii rakkoon qabne hin jirtu dhiphoo bal'ina akka kakee dabarre gargaarsa waaqaatiin ammarra jirra. Haalii agduuri jiruuf haalii ammaan tan jiru akkuma biyyaallee akkuma addunyaallee waan ajanda ta'ee jiru kana jijjiiramaa jira. Kana mormuu hin dandeenye jijjiiramaa jira. Jijjiiramni kunini nam qarmu quqqaaleen dubbachuu hin dandeenye illee nam xiqqoo dubbadheedhaan nama xiqqoo afur baafadheedhaan akka duriin chochoon amma chochoota akka duriin dubban namni dubbataa xiqqoo bilisummaan qilleensa wayii qilleensa qabbanaa tokko jira. Qilleensa kanaan wal qabatee bilisummaa tanaa akkamti itti fayyadamuu male namni amma maan jennaani gaafiti yakkat sila laayini sun na dhufta akkamti jechuufi akkamiin maneej tochuu danda'an. Bilisummaa immoo eegum dhufte iyyuu daakatamuutti deema immoo waan bor dhabuu dandeetu wanni dansaan carraan dansaan argattu haalii atin itti ofii gannuun qabachuu dhabdee borfalluus tochuus jiraachuu danda'a. Haal jiru haal dasa tokko jennee uumame haal sun qabatanii dhabuu caala carraa is bal'ifachuu irratti hojjechuu fi akkamiin qabachuu malanii waan jedha balchoomaa fi akka itti fayyadaman waan jedhu yookaan bilisummaa fi akka itti qabatanii kunuunfatan waan jedhu irratti mee waan bilisummaan tunu maan xiqqoo keennu dadeeme yaada nami raasan dhaante karaa garraan boo'ee nami ormiidhaan warri garraan boo'eera. Maan jennaan nami raasan dhaante karaarraa bate. Barbaadu karaatiif raasaan dhaante. Karaan raasan akkoo dhaante jennaan Selaka gammadee irri ce'u. Badi boo'e. Isisii dhabeen akkan du'eedha. Boo'e. Irri taa'e karaa kaan irri taa'e karaa salaa irri deemu mala kaani. Inni irra jeboo. Irri jeboo. Karaa kaan dhabee dhaaname. Egaa jecha guddaa. Karaa kaan dhabee amma rakkate. Amoonni akkana akkisiin wanni nu waan hin beekne tokko dandeette mana kee tolchuu hin dandeettu. Nu bilisummaa afaan hin beekne malee karaa jireenyaan guddoo hin beeknu. Jireenyaan guddoo hin beeknu. Yoo keessa inni immoo how to handle waan kan akkamiin qabachuu malee wanni jedhanu beekumu fedha. Waa qabachuuf waan sun beekuu malte. Yoo waan sun hin beekin. Yoo waan hubee akka qabatte beekta. Akka qabatte beekta. Yookiis wamyaa argadhetu sunuun dhabde fa'a. Amma rakkina kanaan jira. Wayyaa argadhee wamyattee ol ceetu kana
yoo gurana bordeemtetti hin deemtu hin dhabde fa'a harkaa of dhabde fa'a marra waan kanaatiif wanni guddaan karaa waaqayyo nu gargaaru jira waan dansa hedduutti jira wanni nu garru wanni nu dhageen wanni addaan wanni dansaan wanni hedduun hin jirti sunum keessatti wanni nam sodaachisa wanni gara nam cabsa wanni nam naasisa isitullee hin jirti isitu maaf taate isitu maaf akkan ta'uu dandeette wanni wal gaafachiisa wanni ittiin walii galluun gallelleen wanni hedduun laa ol yaa'u jirti waan kana amma wanni guddoon maani onne anakiyyat beekumii nu feesisa lammaffaa bal'inni onneen nu feesisa onneen bal'inne waan kan laalu odoo qara waan jedhin odoo qara wayitti murin sii galee ati waan beektutti yoo murteellee beekta wanni kun akkanaa jettee haasofta Akkana. sii galee Waan hin beekne. waan hin beekne Detail keessaa information kam. hin beekne Akkas. Yaa. amnu waan hin beekne hin baduu jiru namni kun cufti nama it's like professional politics beta nam political analysis himuu danda'u nama waa'ee siyaasa bal'isa namni cufti odoo hin baratin siyaasa barsiisuu jira namni cufti namni harka guddaa Akkan dhugaa. odoo hin baratin namni kun cufti waan jedhu qaba Igale wajachuu nameen nan qabu wanni nu jennu kun cufti likkii akka fudhatamu mal akkanuma yoo jenne rakkinne dudhaluu dandeenya marra waan kanaatiif nu immoo akka warra amantii akka warra dubbii waaqa guldeemu dubbii qaraa fiixe wanni nu tolchinuuf wanni nu taanu cufti walam irratti xiyyeeffachuu nu feesisa wanni lamaan sun maali wanni nu tolchinu ulfinna waaqatii fi olaantummaa ilma namaati akkisiin olaantu waan kana addaan baafachuu malle yoo wa tolchuu yaanu yoo wa deemu laal yoo wa jechuu yaanu Waa wanni kun fiddu. waa wanni kun fiddu wanni kun hagam waaqitti gammadaa maan jennaan anka waaqati awwaaqa ala waan tolchu dhibii laftan gubbaan maan hin qabu karoori kiyyisa Akkan. sii galee dubbii waaqa jira harkana jira karaa akkan ba'e akkan galu kanatti mukana marra waan kanaatiif wom tolchuyyuu qaraa fiixe wanni kun waa waaqa ulfinni fidaaf moo waa waaqa ulfinni hin finne Waaqi itti gammada. itti gammada moo hin gammadu waan jedhu shaakalu na feesisa lammaffaa wanni ta'u kunini hagama namaa olaana hagaminaan sadaffa reefu kamsiin jedhe wom jedhu kanayyuu an hagamis beeka sii galee waan hin beekne fa'a dubbadhaa akka rakkoo kennam hin galchine wom kanayyuu awraffaa deemuu dandeetti waan an jedhu kan nama gamta dhaga'uu jira amma naasi as teenna dubbiin nu haasofnu kun laf cufa dhaga'ama Akkas. marra waan kanaatiif nama kan maan jennaa wanni ati dubbattu tokko waan dogongora yoo taate waan dogongora dubbatte nama hedduu nam karaa hin beekne nama hedduuyyuu karaa irraa fagorsuu dandeenya Akkasuma. marra waan kanaatiif akka nam waaqatti yeroo kana baay'ee yeroo nu jajjabeessine kaleellee irra hubachaan soda waaqatiin beekumaan wal dhageettiin wal jaalalaan yeroo nu dabaruu malle yeroo kana kakaleellee irra kalammeessa waa tokko taphimee waan tokko waan kan jechi kan cufuu barbaada bilisummii eenyummaa isaat keessatti hin beekin sii galee waan ta'uu malteef waan ta'uu malin Yoo gargar hin beekin. addaan keessatti hin beekin bilisummii waan ta'uu malteef waan ta'uu malin addaan baachees hin beesinye garboom durii sodaattullee irra hamtu keessa seensisuu hin danda'a. Wow. Sii galee. Guddaa. Atatam bilisummaa argadhettaanii. Bilisummaa kan keessatti immoo wanni ati beektuuf waan beeku malte bilisummaa kunumaanii maan tolchuu malee maan tolchuu malee maan jechuu malee maan jechuu malee waan kan lamaan addaan baachee yoo gargar hin baafatin bilisummaa ati itti olitti kuruphattu kunini. Kunini. Garboom duri ka'ata kalee garboom kee jira itti sodaatu gartee. Sullee ramtu dukkanooftu keessa seensisuu danda'a karaa sunis ta'uu danda'a. Wow. Yes. Horii bul. Yaadda sana haft keessumatti garbummaa bilisummaan ateenee waan tochuu malteef waan tochuu malin keessaa beektee keessaatti qooduun fudhatin. Yes.
garbummaa kale sodaatullee caala hamtu. Dhibii keessi seensuun karaa sunni ta'uu dandeenya. Yeroo warri namni gurri qabaa dhaga'uuti of eeggannoon keessumaa karaa sooshaal miidiyaa amma achiin naa dhufte jechi tokko jechi lama tokko jennee daqiiqaa 5 callaa qabna hin fixannaa. Sooshaal miidiyaa fa gubbaatti keessumaa waan jechuun malaneef waan jechuun maliin kan irratti hanqinaan mul'atu tokko diqqoo beeta nu gara booranaa nu aadaan nu beentan booranaa sunniini aadaa boorana keessatti namni hangafa maandha qaba nam dhiisi mukunu hangafa maandha qaba laftillee hangafa maandha qaba lafa liiban hangafa nama boruun hangafa dhabeetta booranii so laftillee wanni cu hangafaaf maandha qabdi yoosi diqqoo hangafa maandhatan biraatti saala fokko waan jedhanii jira waan jidduu nama jiraa jiru ulfinnu wayii jira ammallee jechuun tokko jira beektaa aduu akki jedhan jiru akki jecha dhibaa hullee wayi mata namiitiif mata hoolaa nyaatanii tun cufti waan sila hin taane haadhoo tamanullee baatte nam tokko haasa'atte waan kan dhiiftuufaa jira bu'aaf hasaara isii riskii isiin qabdu wal bir laalchite jechuudha an hojja jedhu mana naa'oma ta'uu dhabuu dandeetti riskii isiin umtammoo hanfatoo danda'a ebeluu hanfa miiti mata namiitiif wanni wataa illee hin jirti saala fokko wanni dhan hin jirti ulfinnu wanni dhan hin jirti durii gaafti xiqqoo barcuma akka hirteen kana yoo namsi hangafa durteetti barcumaan si maxxanaa teessumaa si maxxana hojii ol kaatee deemtuu jedhanii namni itti maxxanee illee hin garre aadaan sun duubnu kontiroolte nam guddaa hojjanni gana dhufuyyuu ati barcuma si maxxan yaadda dafte dura kaata namni har wal ulfeessu xiqqoo gaappii jira saala fokko namni omsila tochi omsila dhiisaa malee guddoo waan hangafitti saala fokko jedhee mooraal ittiks waan jedhan waan kan irraa amma xiqqoo tokko akka dhalooti ta'uu malee erga gabaabaa nuu dabarsi suniin cufannaa daqiiqaa amma 3 qabna. Galatoom saala fokkoon akka waa'ee gara aadaatti waa'ee gumii teennaa aadaa kee guddanne aadattiin asiin ba'an maaltu achi kee jira waan jirurra waan dansaa dubbatte yoo kana dubbii waaqallee dhufte wal kabajuun wal dhaga'uun nami xiqqaan nama guddaa kabaju waan inni jedhu ajajamu sii galee kunini waan dubbii waaqaa nutti haasa'u sii galee nu eegii wal kabajuu hin danda'ini wal kabaju jechuun wanni amma kabajiin tunini wanni siin dhabamteef waan hedduu namii karaa adda addaatiin nami hedduuni waan ati tolchuuf malte beeka malee waan sii tolchuu malee beekutti hin jiru. Mirgi kiyya dhiiroo dhagaa mirgi kiyya dirqamu fi ammoo sitti gonfed barrees gonfed jedha maaf akkan tolche mirgi kiyya jedha okay mirgi kan kee gita wanni mirgi kan kee ta'in wanni dirqama keetii maan hasitti ni godhu asirra baqat sila dirqama jechuun dirqama kan kee keessa tokko nama baaruu mal akkas nama tolfachuu mal gonfed namaan jechuun dandeetu dirqama kun akkas Sigalen namani herragu si feesis. Selezi eegi atini mirgi nami hedduu nam wanni guddoo lafti itti rakkachuu jirtu nami kun cufti won fedhe tolche mirgi kiyyaa baay'ee nami jechuun mirgaaniti nama arrabsuun mirgaaniti nama won fedhe jechuun mirgaaniti nam walti buusuunu mirgaaniti mirgaa kun yaada khiyyib sadhatte yaada kan hojja khalaf diigu khanam diigu khabus diigu taate kun mirgaan yaa Sigale herreg wanni an jechuu jiru kun la waan nami sirra yoo dhaqqabsuun feene atillee nam dhibirra dhaqqabsuun fedhin harka siidhaan waan nami ati nami akka sarrabsuun feeta hin feetu atillee nama narrabsin akkas nami maqaa akka si balleessuun feeta hin feetu atillee maqaa nama hin balleessin yes waan malee nami akka si hin jedhuun feeta atillee nama waan malee hin jedhin akkas waan fedhe jechaanaa ta'u social media irratti haa ta'u waan fedhe garuun fedhetti waan akka sirraa ta'an feen nama dhibii irratti akka hin tolchin yosun high moral standard status gubbaa tolo yosun ol haa akkas sii galee yosuni wal dhageettiin waliin jiraachuun nami wal eegee sii galee sillee kabaje by the way yoo nam kabajuu hin danda'e nami siin kabaju akkas sii galee sillee yoo nami siin kabajin
alla nama kabaje jedhi gaafadhu malee nama nan kabajini isan nan kabajini hin jedhin ata kabaje maan jennaan wanni ata hamattu hin facaachi akkas waan facaachaa wanni ata hamattu hin jirtu marra waan kanaatiif obboleeyyan tiyya karaan barinu jirru bardansa barjajjabaalle carraa hedduu qaba carraa kan keessa amma loo rakkoo hedduu jira wanni waan kan kennu taakkuu dandeenyu sodaa waaqa qabnu beekumaan wal jaalalaan wal dhaga'uun wal gargaaruun sii galee wal gargaaruun wonfeen jechuu doon ta'in herrega waaqa maxxanne akka yaa'uu dandeenyu waaqinuun cufaa gargaaru. Galatoomii eebbifamis agishee waaqayyoon si eebbisuuti fuula wal dhaga'uu ibsuun irratti wal dubbii waaqaaleen nama yayyabii keenya akkuma illee ganam dubbattee dubbii waaqaati dubbii waaqaa keessatti gumiileen akkan jette Iyyaasuullee gaafinni Jooshuwa gaafinni biidur deeme waaqummaan callaan akkuma Muusee waliin tas waliin ta'u malee nusi gulyaana waan tochinaa nu am rakkoon teenna akkan nu tochi kan akkan tochu diddeenne nam komachuu caal nu si dhageennaat wanuun jedhi nasiin jedhana caqasii caala tanaa guddata yoo hedduu tanaaf am gara siyaasaallee gara bulchiinsa lafaallee taanaan gara finna gata warraallee taanaan gara mana eebbaa manuma eebbaatu keessaatti taanaan namni dargaggeessi namni guddaan nam onneen nama wal fudhachaa wal ulfeessaa maandhaan hangaf ulfeessaa hangafillee namoo maandhitti taan si ilaalaa yoo wanni kun hin jira yoo wal danda'u wal dhufuun wal dhaga'uun yaad walii fudhachuun hin jirre akka maatiillee rakkoo akka biyyaallee rakkoo akka mana eebbaallee rakkoo. Tanaaf nama kiristaanaatti warra akka gooftaa Yesuus Kiristoos gulyaa'utti tana tochinuun dhaamseenna adda dubbachaa olle dhiiroo hin obbaatu dargaggeessi anakki dargaggeessaa dhaamsanii qaba saala fokkoo qabaannu waan dubbannu gaaddisaatti taanaan sooshaal miidiyaa gubbaatti taanaan itti gaafatamummaa guddaan hawa barreessinu itti gaafatamummaa guddaan hawa dubbannu yoo waan kan jedhu rakkoon uumamtumaa yoo waan kan jedhu isaan dhufamaa waan jedha yaad keessa galchinu garfinni lafaallee taanaan galata waaqaam qilleensi dansaa jira wala dhageennu dubbii waaqaallee namoo warsuni waaqa kadhadha waan jettuufi nu warsuni akka waaqi warqarqaan akka waaqi hubacha dansaa warraa kennu warraa waaqa kadhachuu qabna haani namoo jarakkinni olla kee jiraat rakkoo jirtu qoodi keen akka mreef jedhanii mirgi keen callaa doon ta'ini dirqam keennallee ba'a lafteennallee ajaarrannu lafteennallee lafeebbaa laf quufa laf badhaadha laf walulfeessitu laf waaqilleen jaalatu akkisiin nuu taatu dootii nama armaacha maqaayesootiin akkasiin dhaabbatullee kadhateenallee jaalala gooftaatiin isanii cufayyuu qoodi keen akka baan isaniin jecha amantaaf siyaasaa wal qabate yaadii kanaan duru torbaan kan lamaaniif obbolees keenna hojjeta wangeelaa Tsaggaa Beqqelee waliin dabasaa ture kan fakkaata waan nu hordoftaniif galatooma oraa bulaa deebanuu bobbaasa. gara kilinika adda ilkaanii Green Life baganagaan dhuftan. Kilinika adda ilkaanii Green Life ilkaan buqqee fi yaaddayna saniin jedha. Atoonu tubeen jalsaabuun atoon barbaachisin impilaantii ammayyaatti fayyadamuun yoo nu sanii sirreessinu ilkaan namtolcheen fakkaata. Garmalee ammayyaa kan ta'e yaalii bireesii ogeeyyii ga'umsaaf muuxannoo olaanaa qabanii waan kenninuuf waan tokko hin dhiphatina. Qulqullinsa kan eeggate digital dental x-ray fayyadamuudhaan dhibee ergaaf ilkaanii qorannoo gaanii taasifna. Ilkaan namtolchee ilkaan uumama fakkaatu dhaabuuf ogeessaaf meeshaaleen qixxe foolii afaan keessaa ilkaan sababa adda addaatiin gam tokko yookaan guutumaan guutuutti buqqa'ee impilaantiitti fayyadamuun ilkaan dhaabbata ni sirreessina. Iddi ilkaanii yaalu ruut kaanaal teeraapii meeshaalee ammayyaa'oo kanatti fayyadamnee yaalii guutuu kennina. Teessoon keenya daandii Atlaasii garuu Ruwaandaa geessu Raakaan biizines sentirii darbii lammaffaa irratti argamna. Green Life kilinika adda ilkaanii.